Intala tiyya qashtii. Abiyyee mana keessa jirtaasa? Bar mana keessaan jira. Kophaa dhufteessa? Lakki adaadaa tiyya wajjin hin dhufe. Okay. Adaadaan tiyoo meessi jirti duuba? Dukkaana kutte. Gaariidha. An bara akkaan si jaaladhu ni beeytaami. Duuba yaa laalii tiyya as keessa jiraachuu kiyya osoo quba qabdu haatee nan maramuu qabda ture bar. Balleessitee jirta. Dura harka kee dhiqadhu. Dura harka dhiqadhu. Harka kiyya bara ammaan tanaan dhiqadhe. Ayi abbaa kiyya eega dhiqatte koon nan marami ka. Abshir sittiin maramaa intala tiyya. Akka gaariittiin sitti marama maree bareedduu tiyya. Kottu naale kottu kottu kottu. Ah. Ah. Maaliifi hoggaa kottuu nan maramiine dhungadhuu siin jiru harka kee dhiqadhuu naan jette mee naa himi. Dhukkuba karoora irraa if eeguudhaaf. Hay ati waa'ee dhukkuba koronaa kana ni beektaa? Akkamittiin hin beekne biyyee. Mee dhukkubni koronaa kun akkamitti daddabra naa himi. Harka wal fuudhuu. Takka. Bakki namni itti heddummaate ooluu. Gobas. Ammaa soomee. Wal dhungachuu fi walii maramuu. Wal dhungachuu walii maramuu. Aboo bar bagaan si dhalee barati intala tiyya. Akka dhukkubni kun itti nama dabru naa himtee jirta. Mee akkamitti ifirraa dhorkan ni beektaa kanoo? Eelaan harka keenya saabunaan akka gaariitti dhiqachuu. Takka. Bakki namni itti heddummaatu hafuu. Aboo baraan bagaan si dhalee bara meeqa biraa hoo? Waliin maramuu fi wal dhungachuu dhiisuu. Sirritti sirritti deebistee jirta. Tanaafuu waaniin an si badhaasu anaa beekaa intala tiyya. Hin jiru jechuu miti bar. Na dhaggeeffadhu takka takkaan si hima. Haaya mee duba eessa jiran agarsiisa kaa. Ati jarjare malee bar siin garsiisa. Way ani badee. Maal seete lello? Namtichi dachii irraa bite dachii na gurguree na kaade. Saniifuu hasaseetiin karaa heeraatiin irraa fuudha. Lellotii. Haaya mee baajaajummaan biteetiin harkaa qabeettu san. Baajaajiin siin ji'es shufeertichaa silkii cufate. Booruun fidee wal si garsiisa baajaajiis. Yoom na garsiista qiyaama na garsiista? Booruun si garsiisa lellotii. Tasanii haftu mee dhiisi. Mannummaan ammaati itti na yaamtee as na keessa kun ka eenyuti? Manni kunis ka saahiba kiyyaati. Dachii sana irratti mana ajaa'ibaa nu ijaara leelootii. Manuma takka hin qabnu jechuudha amma katti gachiisnullee. Humaa ka bakka homa takka faayidumarra nu oolchinee yookaan maallaqummaan si ergaa oolu ati. Amma ati mee leelloo mee maallaqa meeqa fittee? Maal? Maallaqa. Ani waan takka hin finne an. Ammaas maallaquma na gaafattaa isaati. Duba leelloo amma ati harkuma qullaa dhufte? Maallaqaan laffee si erguu ture san mee maallaqa maal na gaafatte maallaqaan qaba dilliniin si erguu ture sanoo. Hayi duba leellootti dachii fuune sana irratti maallaqa kamiin jaarra? Mee tami dachiin dachii jetta baajaaj jetta akkanumaan na soobda an amma waan takka hin finne harkumaa fi miila kiyya qofaaniin dhufe. Maallaqni fittee hin jiru jechuudha leelloo. Hello? Hello. Hello, hin dhageessu? Geelee akkam leelloo teenya? Nagaya, sin beeyne. Ana geelee teeti fariyaa. Way, way. Fariyaa akkami nagaya? Eessaa baate har'a? Guyyaa lamaa bara egaa dhufe. Wallaahi jee. Dhugaa. Aboo ni sobda. Asumaan jira ayya asumaan jira. Duba akkami waliin agarru? Habiibti tiyya eegaa wal arguu qabna. Ayyaa taatiniin dhufaaya. Duuba amma ati eessa jirta? Gurbaan guyyaa dhiyoo siif hime san kaa kaniin haalaanin jaaladha jee sii hime san. Jaalallee kee? Ee isa wajjinin jira. Wal nu barsiistaa fidi kaa har'a manaan oola hojii walla. Hayyee taatea. Ayyee ayyee. An Suudii hoj ture jee siif hime san kaa isii dhufee bara. Maal siin jette duba? Egaan dhufe guyyaa lamaa naan jette dheenee wajji laalla kaa. Isii bira deena amma? Dura atu yoom wajji haasofne? Haya soo keenyatti deebina kaanaaf ati isa walirraa dheena. Akkasii akkas taanaan kaya nu kaasi. Seenaa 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 seenaa. أهلا وسهلا أهلا وسهلا أهلا وسهلا أهلا وسهلا. Nagaa. أكيد Nagaadha. نجامي Nagaami. أتونا Nagaadha. Hokaa sana. Bar salaamtaa haaree ammaan tanaati jeeti. Taa taa. Hokaa siin dhungadhaa. Dura harka kee dhiqadhu. Ijoolleen ammaan tanaa bar waan qabatte takka gadi hin dhiistu. Bar ganamuma kana dhageessee bar televizyiina keessaa dhukkuba kana ittisuudhaaf harka keessan sirri dhiqadhaa saniitu isii keessa jiraa fi harka keessan dura dhiqadhaadhaa isiniin jette intaltitti. Akkasii Ijoolleen ammaa tun barfatinaa bar. Jabduudhaan ganaa beekuun isii waan guddaadha. Mee fariyaan takkoo yaa hedduun yaadeen bar eessa jirti? Asuma jirtii bar keessa ol seente. Fariyaa. Ooy. Keessummaa dhufee gabbayii nama dubbisi kaa. Eelee ta'e leelloo si barbaadaa bar hofa. Akkam? Maali? Maal taate? Hai. Wayi bishaan Aboo maal kun maal tajaajilchuun? Maali? Fariyaa. Maali? Way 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 way. Aboo bishaan san naa kenni kaa. Qoy doktora ayyaama qoy. Doktara maal yaamte bishaan kana naa kenni kaa. Ay daataan tiyya maal taate? Dhukkuba koroonaati. Fariyaa. Fariyaa aboo mee maal dhaabbatee bishaan naa kenni mee bishaan kana naa kenni. Amala akkanaa hin qabdu duraan. Fariyaa. Fidi mee bishaan sana. Fariyaa. Aboo maaltu nu mala amma akkam goonu? Farii. Akkam goona gaammaan tana? Ni qabdi amala akkanaa dur. Amala akkanaan irratti hin agarre. Akkam goona gaamma furmaanni maali haa? Mana akamaa geessine moo akkam goona ammaan tana eenyuun hojii qaba? Eessa kute mucaan hoo kaliin? Eessa kute gurbaan ammaan tanaa hoo? Bu'aa deenu. Bu'aa deemee. Jaalallee Maal? Kan lafa dhiise? Waay! Maali mashaqqumaan irra nu bu'u jirtu tun? Geeree. Way mashaqqaa baranaa. Wayi dhukkubni koronaa biyya fixe. Way koo. Way geeree. Awa mee bishaanuma kan nuuf kennaame ammaas rabbiin nuuf fadheeti mashaqqaa agarree fidi bishaan kana mee. A'uuzu billahi mina shayxaan rajiim maali mashaqqaan akkanaa? Leelo! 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 Ajaa'iba garuu. Waan hin baran gaammaa dhaga'uu duraan gurri kiyyaa'u naa amanuu dadhabee bara. Xiqqishoollee isin nama gurguddaa kana taatanii waan akkanaa kana hoggaa gootan isinitti hin ulfaatu. Keessaafuu nama hin beeynetti wanni bar dura asii baataniif kaayyoon teessan guddaan bar dalagataa fi dalagattanii asitti yoo firii takka hin buufne nama isin hin beeyne ka'aati hin beeyne ka qilleensa irratti wal bartaniin sobomtanii achii maallaqa ergii hoggaa isiniin jee maallaqa ergaa kaayyoo baataniif irraanfattanii nama isin hin beeyne ka inni isin hin beeyne kanuma qilleensa gubbaan wal bartaniin sobamtanii dadhabbii keessan dagattanii hoggaa inni maallaqa ergaa isiniin jee maallaqa itti ergaa bu'aa teessan lafatti hoggaa hambistan isinitti hin dhagayamu isin nama gurguddaa kana taatanii. Yoomiin beekeen akka kana hunda na godhu. Garuu gizee siin jaaladha. Maal naan jiru dila san amaneetiin isa turee bara. Garuu kanaan nagaya jee yaanne har'aan tana. Sanuu afaan guuttattanii bara walirratti maallaqa maarreen irraa nyaate. Ati faan keessaafuu warri kee dadhabaa ta'uu osoo beeytu akka asii itti deemte osoo beeytu wallaahi an teefaa abaarsumaan jaa'u abaarsuma warra keetitti akkana si godhe. Namni abaarsa warraa qabu garuu hangam takka laata? Akkan tarkaanfatee bakka gahuu hin dandeenyeen siimuu barbaada. Ah, mee amma na dhiisi yaanta. Isiillee taatu ammaan bareeyaa. Garuu hedduu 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 dogoggora guddaa uumtanii jirtan. Beeki amma isin lamaan qofa. Ka biraa haaqi keessanii dubri dhibba takkatti gurbaan kun taphatee maallaqa irraa guuratee ta'uu malaa bara. Dhiirummaadhaa mee dhalarraa ta'anii maallaqa nyaachuu. Dhiirummaadhaa inni jireenyi isaa guutuun kanuma. Abbummaan fadheewu isinis dhuftaniiyu. Namoota akka keessanii meeqaa jira amma dubra keenya. Ka biyyaan baa keessa taa'ee waan akkanaatiin shawwadamu jiru. Gana barumsa guddaa naa ta'a. Waa godhuu keessan dura garuu maalii wanni namaa godhu sun akkamittiin waan kana fidu jira jettanii sammuu teessan silaa agarteemi yaaddanii waan godhan godhuu qabdan ture. Bar ammaawu lafa bite baajaajiin bite waan meeqaan godhe naan jaa gin maalittiin beeka. Rabbii kanaan na fade. Xiqqishoollee garaa isa nyaadhu akkasi fuula namaa dhaabbadhee maallaqa san fidee gizeen an dura isa ergee inni akkana godhee natti taphatu. Obboleettii dhalaan qabu inni. Ta dabarte garuu dabartee jirti. Dhumaa miti. Garuu harka isaa Rabbiin isuma kannaaf isaafis. Namoota yookaan immoo geelota keessan hiriyoottan keessan warra achitti hafee dhufe. Waan akkanaa keessa namoota hirmaatee jiru yoo ka jiraatu taate please. Akka keessanii akka hin taane. Garuu ammaa'uu hanga kana Rabbiin na beeksisuun kiyya kana boodii akkam na godhaa hin beekne. Ammaan bayyanachuun kiyya waan guddaadha. Atis galatoomi waan akkana nu gorsiteef. Garuu takka dhufuun dhiirummaa itti Oromoon lama dhufuun immoo haarrummaadha. Kana boodii gaa yoo waan takka godhe fiifin ifi jiraa jeetin amanaa. Nama yoo itti kijibellee agarteem yoo itti kijibellee mucaan kun na kijibee jira boodaan immoo warra isaa jiraa itti amantu takka. Ta'uu qaba jaalalaanis ta'e waanuma fadheenuu walitti dhiyaachuu keessan dura. Dirree goggoydutti garuu rooba keessa dhukkee kaasu akkuma isin godhe kana nama biraatis godhaa jechuun mucaan kun. Duraan geeleetiyyaan bara ajaa'ibu ture. Amma anumarraa geessee deebitee. Aadaa amma waan takka hin qabdu siraa fixee jira. Eessaan fuudhaata kan qabu. Taaftee guddoodha kun barnoota isiniif haa ta'u haa. Haa amma hundinuu harka keessan saabunaan dhiqadhaa. Haaya bareeddu tiyya. Amma eega nuun jette. Kaanee dhufna. Haa ilaali isaan qofaa dhiqataa naafi atis ka'ee haa hojii dhiqannaa isaan tuttuqnee jirraami obbo Jeeme kottu na. Waan takka hin irraanfatina. Dirreewood subscribe godhuudhaan lubbuun daawwachuu ni dandeessan. Achirratti bakka biraarra nu hin daawwatina. Achirra jirra. Dirreewood namni subscribe godhe hundinuu waan adda addaa wajjin waan babbareedduu baadiyyaa ilaa magaalaatti hojjetamu achi argachuu dandeessan. Galatoomaa naa ulfaadhaa. Nuti biyya jaarra malee biyya hin diignuu isiniin jetti. Sumeeyyaa meeshaalee waliigalaa kan jaarmayaa manneenii warreen manneenii fi gamoo jaaraa jirtanii fi kan yaada qabdanis dhiyeessa meeshaalee kan jaarmayaaf oolan gatii madaalawaadhaan kan dhiyeessu ta'uu yeroo isiniif ibsinu gammachuudhaan. Sibiilan gamoo ittiin jaaran, simintoolee naashinaal, mukkeen gosa gosaa kan jaaraminsaa fi dhimmoota barbaaddanii filattu. Jiibsamii, mismaaraa fi kanneen biroo nu bira bash bash. Sumeeyyaa meeshaalee waliigalaa kan jaarmayaman dhaabbata mootummaatii fi kan miti mootummaadhaatiif tajaajila liqii qopheessinee jirra. Maal kana qofa idduma jirtanitti ajajaan meeshaalee barbaaddan isiniif dhiyeessina. Kottaatii nu qunnamaa isin keessummeessina. Teessoon teenya Saabbiyaan gamoo Sayidoo DDC fuulleedhatti argamna. Sumeeyyaa meeshaalee waliigalaa kan jaarmaya manneenii. Dirree.